siif garuu dadhabee barra nu baasuu dadhabdee mi'ee ati hojii keetitti fuftee jirta jireenya keetitti fuftee jirta guyyaa lama sadii iyyitee gaddaa fi gadadoo si fakkaatee guyyaa Haacaaluun du'e iyyitee galte dhiiga Haacaaluu hin kafalan dhiiga Haacaaluu gumaa hin kafalan dhiiga Haacaaluu nama buuse seeraaf hin dhiyeeffan sanirraa madaa biraa siidaan hayyoota kee ajjeesan hayyoota kee hidhan gariin ijjeesan gariin baqate wanti rakkoo jaamu Oromoo irratti wal ga'e duba beelti irratti wal geesse dhukkubni irratti wal ga'e hidhaan sirratti wal ga'e baqachuun sirratti wal ga'e wal jibbuun sirratti wal ga'e wal qooduun sirratti wal ga'e Oromoo dammaqi kai hirribarraa kai dammaqi Duguguf yaa'u cabsa kaaca'u dammaqi yoo nama muslimaa taate kana dhagaa jiraattu taate akka amantii islaamatti dammaqi xiqqoo kee salaati rabbii keetii way waadhu yaa rabbi naara ramije wayitu si kaamsee jira ukkaama kana keessaa bahuu qaba namni yoo wanni sirakkaa jiraatu jiraate gara rabbii deebi'i toobadhu jiruu xiqqoo tanaaf garaaf hin bitamin Oromoo dammaqi wanni siidhaan barbaadu kanaafu qabsoote hidhamtee jirtu hidharraa baafadhu Jawaar Mohaammed qofaa miti hidhaa jiru guutuu Oromiyaa keessatti dirree dhawarraa jalqabi Shaashamannee Asaasaa Wallagga Jimma Boorana naalakkaay wallo rabbi atubbatu wallo rabbi atubbatu sila wallo akkanuma laaltee deemu jirta Oromoo akkanuma laaltee deemu jirta osoo gartu akka naman garre osoo dhageessu akka naman dhageenye yaa wallo rabbi waan kee dubbatu rabbi waan kee dubbatu abbo insha Allah guyyaa tokko nagayaan bultee nyaattee dhuydee biyya ofirratti abbaa taatee nama taatee nama jiraatti Oromoo Oromiyaa ka'e irribarra karatti deebi ummata keenya hidharraa baasaa qabsoo bakka irraa dhabde irraa itti fuufi biltsiqinnaan si sodaachaa ture amma immoo si tuffatee jira duba tuffii tana keessaa bahuu danda'uu qabna tuffii tana keessaa bahuu danda'uu qabna nuti mirga keenyaaf falmanna yoo duunees duuti sitti xiqqaate obboleessoo fannifamuun nutti xiqqaate dhugaadhaaf haqaaf du'uun mirga namaa gaafachaan jirru haqa namaa saamaan jirru qe'ee namaa dheenee nuu kannaa jechaan jirru qabeenya keenya nuu deebisa qe'ee teenya nagee nuu godha dubartii teenya gudeeduu dhaabaa obboleessoo boqoqni qofa sitti hin fakkaatin namni boqoqee akka waan nyaatee quufee itti fakkaataa jira boqoquun qofaa miti Oromoo siif haa galu mootummaan kana dura dabrees mootummaan kana dura dabre hundinuu hayyoota Oromoo ajjeesu hayyoota Oromoo dhabamsiisu hayyoota Oromoo kararraameessu hidhu kana hojiin isaa maaliif beektaa Oromoon umrii isaa akka gabrummaa jalaa hin baaneef mee namni hayyuun Oromoodhaaf sagaleete dhugaa Oromoodhaaf dhaabbate mee tokko akka ganda keessa jiru qubaan naa lakkaa'e mee qubaan naa lakkaa'e mee moggaa mirgaa laali moggaa bitaa laali moggaa fuuldura keetii laali moggaa duubaa laali nama Oromoo tokko kan sagalee Oromoo keessatti qabu kan dhugaa Oromootiif falmu
kan gabrummaan Oromoo irraa haa jiru kan mana hidhaa hin jirre takkaa immoo baqatee biyyaan jirre takkaa immoo kan du'ee qabrii hin jirre naa himi. Hayyuun Oromoo hangartee Oromoon qabdu arraan tana. Oromoo hidhaa keessa jira. Nama hayyuu jaarraa tokko amata 100 keessatti akka hireetti rabbi namaa kennu hidhaa keessa jira. Ofii keetii ati baafachuu dadhabnaan soomanee attenshina mootummaa kana attenshina akkatti mootummaan kennuuf akka mootummaan dubbii isaanii tana laalee gallakkisuuf haga danda'uun lubbuu isaa baraaruudhaaf soomanatti seena. Oromoo hin callisin. Kai qabsoon qabsooteeti. Mirgi dubbachaa jirruuf mirga keenya, biyya teenya, lammii teenya, walqixxummaaf nagayaaf dubbachaa jirra. Kanaafuu wanni ati beekuu qabdu xiyyeeffannaan mootummaan duriis ka ammaatis nurratti godhaa jiru hayyoota Oromoo, qabsaawaa Oromoo, qabaataa Oromoo qofa irratti kana beeki. Qabsaawaan Oromoo hidhaa jira, takka ajjeefamee jira, takka biyya ari'amee jira, takka dhabamee jira. Hayyuun Oromoo ajjeefamee jira, takka hidhaa jira, takka biyya baqatee jira, takka dhokatee jiraachuu jira. Kana hubadhu. Qabaataan Oromoo kan Oromoodhaaf Oromoon hin beelawin jiru, Oromoon hin rakkatiin jiru. Eessa jira biyya keessatti mootummaan akkam godhee jira? Oromoo maaliif hin dammeene? Afaan kamiin si haa galchu? Afaan kamiin? Afaan kam haa dubbadhu? Afaan Rabbiin anaa fi ati walitti nu beeku afaan kan afaan biraa yoo beete naa himi. Ya Allah, Rabbiin si haa beeksisu. Rabbiin baaraga keessa jiru kanarraa Rabbi nu haa dammeessu. Rabbumaan karadha waan hin godhuun qabu. Ka'ii nama ajjeesin jechaan jiruan. Callisuun kee gabrummaa amata 100 ifirratti ragaa baasaa jirta. Ilmaan keenya irratti gabrummaa dhaalchisuudhaaf murteeffattee jirta yoo ka'uu baatte. Rakkoon as deemaa jirtu rakkoo guddaa. Nafxanyaan caasaa jalaa gubbaa qabattee jirti, handhurfattee jirti. Phiphi janna malee keessi dubbiin siif hin galle. Phiphi namni harkaa guduunfee qabu sirna nafxanyaatii fi nafxanyaatu jalaa gubbatti wal ijaaree keessaa fi alaan qindaawee biyya san gabrummaa umrii teenya nuti keessaa ba'uu hin dandeenyetti nu galchaa deeman. Ka'ii falmadhu. Ka'ii baafadhu. Guyyaa 5 keessatti Oromoon hidhamtoota hoggantoota Oromoo laafatti jennee eeggachaa turre jee. Namni qondaala qaamni mootummaa kan biltsiginnaadhaa guddaan akkas jee. Sitti hin kijiboon. Guyyaa 5 keessatti Rabbii gaditti ani Oromoon qabaa jee barjuwar. Rabbii gaditti ani Oromoon qabaa jee. Bargaraa murate abdii dhabee barama. Amma kanaaf wanni ati gootu qabsoo akkaataatti gootu anaa siisitti hin himu. Ni beektaatu narra beekta. Narra beekta dammaqi. Mana hidhaa gurmaa'ee hoggayyuu guyyarraa dhaqii gaafadhu takka achii qabsoo itti fuuf. Amma wanni nu rakkaa jiru intala Baqqala Garbaatii fi obboleetii Juwaarii fi maatii Abdii eenyu Shamsuddin kananneen numaatuma hidha deddeebuu jira. Kanneenu ifi nama garii hiriyootaa fi namoota gartee garaan dadhabee achi dhaqaa jiru malee hay qabsoo Oromoo maatii 2 fi 3 qofatti galchite Oromoo deebitee harka marattee isaanitti galchite. Eenyu Abdii Raggaasatii fi Jawaar Mohammadii fi Baqqala Garbaatii fi Hamzaa Borraa maatii isaanii qofaaf hidhamanii. Maatii isaaniitirraa hidhamanii. Isaan qofaatu dirqama qaba achitti deddeebi'u. Isaan qofaatu qaba sagalee dubbatanii halkanii guyyaa sagalee ta'u. Yaa Oromoo. Nasir asumaan dhiifamaan tiraapsu godhe sila kan luba tamasgeen dubbatantu jira. Abbootiin gadaa Maqalee deemanii abbootiin jaarsoliin biyyaa Oromiyaa keessaa Maqalee deemanii uummata achitti beela'aa jiru gargaaraa turan jedhan.
haga irratti komiiga hawaasa keessaa ka'uudha dubbachaa jiru. Gama kanaallee akka ergaa nuu dabarsitan barbaanna. Abboota amantaaf abbootii gadaa biyya keessa jiran jaarsota biyyaaf isaaniif illee akkasumas waldaalee hawaasa Oromoo addunyaa kana garaagaraa jiran kana keessaallee kanallee akka itti dabaltan barbaadeen dhiifama gidduutti. Galatoomii Oromoo dhugatti waan garaa nama gaddisu Oromoon qaama Itoophiyaa keessa jira malee waan takka illee akka harkaa hin qabne nutti mul'isaa jirtan. Qaamaan Itoophiyaa keessa jirtan malee nuti illeen ifirraa bar dhugaa isinii amma nuti fi isin garaagarummaa keenya illee wallaaleen amma warri ala jirrus achi jirrus tokko taanee bar akkuma keenyatti isinis ifirraa nuti amma sila achi jiraannes akkanuma taanee jechuun na dhaggeeffame maali wanni jaamu ummanni nafxanyaa lafeetti wal dhaalchisu jira lafa walii kannu jira biyya walii kannu jira biyya walii dabarsu jira waan takka harkaan qabnu Oromoo sun sani dammaqi takka lammada gaafa juntaa wayyaaneen mootummaa waliinuu araara buusne jettanii kaatanii achi dheetan juntaan ifirraa isin ari'ee isin deebise dhumneetuma banna malee mootummaa kanaa waliin nuti waliif hin galluu jee juntaan waan tokko isin himu waan tokko waan jechuu rabatu jira juntaan wayyaaneen ifi biltsiginnaan dachii fi samii anaaf akkaan hubadhetti akkaan xinxaletti akkami jee juntaan takkaa wayyaaneen waggoota 7 waggoota 8 booda Oromoo ifatti bahee ajjeesuu eegale sanuu dhoysee ajjeesa malee ni dhabamsiisa malee Oromoo guyyaa adii akkanatti mataa rasaasa keessa dha'u mootummaa biltsiginnaa ifin jiru qofaan argeen wayyaaneen ummata keenya akka malee fixe sheekota akka malee fixe ummata muslima akka malee fixe ummata kiristaana akka malee fixe kan Oromoo kan waaqeffata dirree inni itti waaqeffatu deemee rasaasaan kan halleeyyatti fixe boodarra inni illee halleeyyatti duume duba dhaggeeffadhu Oromoo bakka inni itti deemee sagalee ta'uudhaaf waaqeffatu jiru ayyaana irreecha irratti halleeyyatti guuree fixe wayyaaneen akka hantuutatti inninis halleeyyatti dhume kanarraa biltsiginnaan barachuu dadhabde arra mataa keessa namaa dhoytanii nama ajjeesaa jirtan galatni kun hin turu hiriyoottan keessanirraa baradhaa mallasaa irraa baradhu namoota hallayyaa keessaa goda keessaa guurtee ajjeeste san irraa baradhu namticha fuutee sijaaraa si dura taa'ee sijaaraa arsulal kaleessa sijaaraa isaa namni afaanitti isaa qabu arra sibira ta'e akkanatti dulloomee namticha yoo akkam fagaate yoo jiraate rabbii beeka amata 2-3 booda rabbii isa beeka kana isarraa barachuu dadhabde takka abbootiin amantii aboo nuti jagnumatti isin beena ummata dhugatti isin beena ummata yeroo rakkootis ummata duratti behee ummata gartee duratti oofutti isin beena gaafa rakkoo ummata waliin warra dhaabbatu isin beena gaafa mootummaan balleesse warra mootummatti dhugatti himu isin beena haasawa gartee nuti mootummaa gara duubaatiin dubbisuu jirraa fi akkana dubbisuu jirra jalaadhe amata takka guutuu amata 2 guutuu mootummaa manuma duubaan maskootii gama duubaatiin utaaltee seentii dubbisuu jirta hagarraa dubbistee isin dhageenye maaliif publicly gadi hin baane jireenya kee ati jireenya hayyoota ulamaa sheekota si dura du'an sanirra jireenya isaanirra jireenya addaati ati dahabarraa uumamte ati hin duutuu qoy du'a lama maaliif du'uu filatte jiruun duutee dhugaa saniis du'uu maaliif filatte du'a lama maa filattan sheekota ustaazota qeesota manguddoota abbootii gadaa osoo lubbuun jirtanii maa dhumtan
gaafa eebbaa qofa dhuftanii nu eebbisuu ni jaalanna garuu guyyaa eebbaa qofa nu eebbisuun keessan bu'aa maal qaba yoo guyyaa gaddaa dhuftanii rabbiin of hin kadhanne yoo guyyaa gaddaa gabbaatanii ummata keenya hin tasgabbeessine ummata keenya duratti hin oofsisne ummata keenyaaf sagalee hin taane maali guyyaa nuti dhumnee cabnee baynee dhawamnee bilisummaa rabbiin nu kanne dhuftanii nu eebbisuun bu'aa maal nu qaba guyyaa san kootii uffannee areeda tolfannee saffaa duraa teenyee maal nu qaba ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam abbo Umar ibn Khattab bar halkan keessa dhaabbateeti halkan keessa deemee eenyu beelaan jira eenyutu rakkoo qaba eenyutu jaarsii bira hin jirre eenyu jaarsii rakkaa jira dubartii tantutu abbaa manarraa du'e dubartii tantu abbaa manaa waliin jira ta rakkoo qabdu rakkoo isii raashina fiteefi yoo abbaan manaa isii fagoo jiraate imala jiraate gali je'ee mana galchaa tureef nuti abbootiin warri amantii hoggannu barsiisuu qofaa teenyeetuma waan barsiisnu hojiidhaan yoo hiikaa hin deemne maali manguddummaa mootummaan kun isin dhagee hin jiru isin didee jira maaliif gabbaatanii dirree irratti hin saaxille ummanni isin dhageya sagaleen teessan sagalee guddoodha mootummaan isin sodaata aangoo qabdan tana yoo ammatti hin fayyadamne gaafa nuti dhumne maal nu godhuu deemtan gaafa oromiyaan dhabamte maal nu godhuu deema aangoon teessan kirizmaan keessan kun maal nuuf godha hireen ati qabdu aangoo teetti fayyadamuudhaaf amma aangoo rabbiin uumamaan si kan shuumama rabbiin uumamaan si shuume yoo arraan tan ittiin fayyadamne yoom nu fayyada callisuun kee ummata mootummaa kanaaf gaachan akka ta'e beeki callisuun kee mootummaa kanaaf irri akka ta'e beeki sagaleen kee mootummaa kan akka shoora keessu beeki mootummaa kan akka sodaachisu beeki mootummaa kana biratti akka gartee dhiibbaatti godhu beeki uumamaan rabbi sagalee si kanne sagalee rabbiin si keessaan ummata dubbadhu sinjee dubbadhu sagalee rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata kana keessatti dhageettii si kanne itti fayyadami paawara namni sirraa fudhachuu hin dandeenye rabbii qofa malee rabbi si kanne san irraa bu'eetiin jira obboleessa